bakka qabsoon itti harkaa gartee warri na argaa jedhu gabbaa ittillee dhaabbatanii ilaalan maal jennaan waa godhaan jiranii dirree lolaa saniin jiranii bakka itti waa dubbatanii miti ofirraa caddisan sabni arguu male sabni naaf jecha miidhamtee naaf jecha kaleessa akkas taatee bakka itti godhuu qaba qubachiisuu qaba yoo isaan gara biyyaa galan simachoo qaba bakka isaan jiranii kabajaa godhuufii qaba yeroo waa dubbatu isaan sayyaadachoo qaba nam kanaaf ilmaan oromoodhaa akkas ilaalaa keessaa new generation warroonni liiviyoo raabdan warroonni bakka hin taane yeroo hedduu dhaabbatanii nu waraantan akka wanna agartee keessa baatan ABO kabajaa godhaafi shane jedha waama ABO tokko mallee ni yakka qabaate ABO tokko jedha achi qaba waama nu jirru kana ABO nuun hin jedhina seenaa ABO maqaa yakka nu dalanneen hin xureessina dhiiga ilmaan oromoo yakka nu dalanneen ayyakkamaa ta'uu ni malaka isin dura taa'ee dubbadhu kun hin xureessina seenaa qulqulluu kaayoo oromoon qabdu kaayoo oromoo nama goote kaayoo oromoo jechisiiste kaayoon tun ummata seenaa ofii dhoqqee dibun ta'ina ummata seenaa isaa ol fuudhee bakka gaarii kaatu godha ambi miliinikirra lolaami miliik oromoo waan gaarii godhe seenaan addi bilisummaa oromoo kaayoon tun ammoo kaayoo eenyullee dhaabni kumillee isiin dorgomuuf kaayoon kumillee dorgomuu hin dandeenye wareegamatti illee yoo dhattan kaayoon qulqulluu ta'uu illee yoo dhattan hangafa ta'uu illee yoo dhattan jaarraa abbaa waaqoo guutuu yoo mormeen isa qofa kaayoo san kaayoon an hangafummaa jechuudha hangafa jettee gabbaateen addura qawwee dha'uun mormitu isii qofa wanni achirraa hafeen ammoo kaayummaadhaan kaayoon adda bilisummaa oromoodhaa kaayoo xurii takka hin qabne kanaafuu akkas ilaalaatii ilmaan oromoo ulfaadhaa galatoomaa waan kana wanni uf duuba gana deebiste osoo qeerru gorsula deebiste waa'ee gartanii kanarratti namoonni seenaa baruu barbaadan haala yerootti nu dhoorke